የተከበራችሁ የከተማችን ወጣት ወንዶችና ልጃገረዶቻችን፣ በአጠቃላይ የተከበራችሁ የሀረማያ ከተማና የአካባቢዋ ነዋሪዎች፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እንኳን በሰላም በዝግጅታችን በሰላም Toohidaa, kabajamtoota sheekotaa fi barsiisota mana barumsa Toohidaa, kabajamtoota qeerrawwanii fi qarreewwan magaalaa teenyaa, walumaa galatti keessummoonni. من الطلاب مدرسة التوحيد، وستجدون ما يغرس في قلوبكم حب المدارس والمعاهد الإسلامية إن شاء الله تعالى. Excellency of students' family, the Excellency School Principal and our school committee member. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأحمده تعالى على ما يسر ونعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والنعم، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وعظم، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيله بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها العلماء ويا أيها الآباء والأمهات والأولياء، أهلا وسهلا، مرحبا بكم ضيوفنا الكرام. أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة وأهل السماء في السماء وأهل الأرض في الأرض، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء ويا أيها العلماء ويا أيها الضيوف، مرحبا بكم لحفلة طلاب مدرسة التوحيد في عام 1443. فالحمد لله، في يومنا هذا منظر جميل ومشهد زاهى، أن ترى الطالب والطالبة غدا طريا بأحسن حال وأخلاق. إنه مشهد جاء إليه الآلاف فوجا فوجا ووحدانا إلى المدرسة التوحيد. وفي هذا اليوم يا ضيوفنا الكرام ستجدون أمرا عجيبا من الطلاب مدرسة التوحيد، وستجدون ما يغرس في قلوبكم حب المدارس والمعاهد الإسلامية إن شاء الله تعالى. إن مدارسنا بحمد الله ملا بأساتذة الصالحين والمعلمين المربين بتربية الإسلامية الذين هم على قدر من الأمانة والمسؤولية، بل ويساعدون في النمو الشباب عقليا وفكريا ونفسيا. لكننا نجد الأدب مع الأسف ينسف هذا كله، شكر أم لم يشعر. يا معشر الآباء والأمهات، في حقوق المعلمين والمعلمات، غرسوا في قلوب أبنائكم حب العلم والعلماء وإجلال المعلمين والمعلمات وتوقيرهم واحترامهم طلبا لمرضاة الله سبحانه وتعالى. علموهم الأدب مع الكبار واللطف على الصغار. علموهم احترام المساجد ودور العلم والعبادة. أيها الآباء والأمهات والعلماء وضيوفنا الكرام، أيضا على الآخر مرحبا بكم. جئتكم مكانا يحصد منه العلم والعلماء والدكتور والماجستير. جددوا نياتكم أيضا لتكملوا بناء هذا القصور لأبناء الإسلام والمسلمين. إن مدارسنا الآن محتاج إليكم. أبنوا هذا القصور ليبنى لكم ربنا القصور في يوم لا ينفع مال ولا بنون. أيها الآباء والأمهات والعلماء، آخر وصيتي إليكم بدلا من جميع طلاب المدرسة التوحيد، جزاكم الله خيرا وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota ulamaa'ota keenya, kabajamtoota sheekkan keenyaa, kabajamtoota manguddootaa fi jaarsolii biyyaa, kabajamtoota hoggantootaa fi bakka buutota waajjiroota adda addaa, kabajamtoota abbootii fi haadholii keenyaa, kabajamtoota koree mana barumsa toohidaa, kabajamtoota dura bu'aa mana barumsa toohidaa, kabajamtoota sheekotaa fi barsiisota mana barumsa toohidaa. Kabajamtoota qeerroowwanii fi qarreewwan magaalaa teenyaa, walumaa galatti keessummoonni magaalaa Haramaayaa fi naannoo magaalaa teenyatti waamicha keenya kabajuun sagantaa keenya irratti argamtan, baga nagayaan dhuftan. Ashamaa, harka fuunee nagaya isin gaafanna. Isin hundinuu nagaya nama sa'an maatii fi waatiin, dhiiraa dhalaan, xiqqaa guddaan, alaa manaan nagaya qabdanii miti? Salaamtaa sin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalamu alaikum. Welcome to our graduation ceremony. The Excellency of our Ulamai, the Excellency of students' family, the Excellency School Principal and our school committee member, teachers and dear students, welcome to the school award ceremony 2022 year. Today I feel very privileged and honored to stand here in front of you all and acknowledge the achievements of our brilliant students who have made both the school and their parents proud. This program is held to recognize the young talents who have an immense contribution our school and the society. Today we have gathered here not just to celebrate the achievement of our students but also to give due regard to our values and the morals which these awards exemplify, like discipline of religion, compassion and zeal for learning. Children are our future, and to brighten each one of our future, we need to bring up the hidden talents of these children. Taking these very thought further, the school has come up with an idea of appreciating the students who have excelled not only in their academics, but have their passion, religion, languages, or any other subject. The school believes in not just looking for academic qualification but also for personal qualities like leadership and teamwork, determination and flexibility, confidence and self-belief, respect and consideration, in order to bring about the qualities of responsible citizens in them. All the candidates who have reached the final stage must have gone through the tough previous round of selection. I congratulate all of them for reaching this level and wish the good luck for the results of award ceremony soon to be declared. Regardless of their interest, all the candidates, all of grade 8 and KG3 students of their candidates have something extraordinary in them which will make them the role of younger generation. Thank you for your attention and congratulations. Baga gammaddan. የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ዑለማዎቻችን፣ የተከበራችሁ መሻይኮቻችን፣ የተከበራችሁ የሀገር ሽማግሌዎቻችን፣ የተከበራችሁ ባለስልጣኖችንና የተለያዩ የመስሪያ ቤት የስራ ኃላፊዎቻችን፣ የተከበራችሁ አባቶችና እናቶቻችን፣ የተከበራችሁ የተውሂድ መድረሳ ኮሚቴዎች፣ የተከበራችሁ የተውሂድ መድረሳ መምህራኖችና ተማሪዎቻችን፣ የተከበራችሁ የከተማችን ወጣት ወንዶችና ልጃገረዶቻችን፣ በአጠቃላይ የተከበራችሁ የሀረማያ ከተማና የአካባቢዋ ነዋሪዎች፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እንኳን በሰላም በዝግጅታችን በሰላም መጣችሁ። ዳግመን እንኳን በሰላም መጣችሁ እያልን ሰላምታችንን እናቀርባለን። ሁሉ አማን ነው። የተከበረውን የጀነት ሰላምታ እናቀርባለን። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ። ከሁሉ አስቀድመን የዘንድሮ ተመራቂ ተማሪዎቻችን እንኳን ለዛሬው ቀን አደረሳችሁ እያልን ዝግጅታችንን አንድ ብለን ጀምረናል። ጥሪያችንን አክብራችሁ የመጣችሁ እንግዶቻችን እስከ ዝግጅቱ ማብቂያ ድረስ በትዕግስት ከእኛ ጋር እንድትቆዩ በትህትና እንጠይቃለን። መልካም ቆይታ።